Kootu kooloonaatu siinaa fagaatee jirtaa biyya armaayaa waan ofiitu fagoon irraa hiixate maal waan ofiitu nageenya keenya dhibee yaada'ee yaa koololuutu tiyyaa onneen cinqamte. Sanyii mootii atummaan akkamime? Masaanuu haadha faatee keenyaa fayyaa keeti nagaadhaati. Maal masaanu jettamee ati ammoo waree. Waan jetteen dagatte? Maalan jedhe maa dhiisi jennaan didde bar si dide maalan godha reen didde. No ati dhiisi. Si gorsee akka nama tokko dhiisi mucaan hin ta'u jedhee si gorsee akka nama tokkotti si gorsee yoo didde maalan godha ree. No ani hin dinne Nan ani hin dinne maaragaadha. by the way ani hin dinne. Jalqabumarraa an ammoo gaafuma uumanirraa jimma Laal. galuu barbaada beekta. Jaarsi maal jedha beektaa? Jaarsi maal jedha beektaa? Gorsa diddu du'a diddaa jedha. Hin duute jechaa. Jimmaan galuun barbaadaa? Amma si bira gayaa wanni an jedhu. Ay, dhaga'een ture mammaakuma koo fixuudhaa jedheetaniyyee intinaa ta'e malee meerra deebi'ime jecha maal? Yaa. Uumamuma kiyyarraa wayita uummata Jimmaa jedhan garaan na rifata. Do you know sirba wayii wayita duri mana barnootaa jiru sirba Jimmatti marmaaraa jedhu tokko reediyoo wannaa keessa. Yaanni isaa lapheetti naaraa lapheetti naaraa kan jedhu san. Yaa. Reediyoo mana barnootaa Yeroo sana keessa. Jaalalli Jimmaa si keessa bu'ee jechuudha. Haga ammaa kun akkanuma na keessaa damu. Saaqii sin jaalladha. Amma akkam wayya reegaa kaanee abjuu kan kee kana sii dhugoomsinu. Yaa ani inkwaan dhugoomsuudhaaf ba. By the way sagaleen kee hin bareeda. Maal jedhan seete beektaa? Sagaleen kee kan sirbaatu osoo hin ta'in kan manaa. Maa sagaleen bareedummaa laa godha amma kan janjanamu. Wayinee karaa keessaatiin kottume dhukkeen sirraa kaasa akkanitti nama janajjanu. Yeroo jalqabaatiif nama weellisaa sagaleen wayita haasa'u bareedu sima argee dhugaa dhugaa. Weellistoota argite sagalee akkasiitu jara keessaa bahaa jette. Wallaahi wallaahi. Weellistoota baay'ee wayita interview godhan sagaleen jaraa fokkata. Nama hin dhaamu wayita haasa'u. Kan koo waa hundaaf hin ta'a jechuudha akkuma kanatti dubbiidhaaf isin bareeda. Afaan Ani ittan qaanfadha by the way. Sagalee kun jaalladhu ani. WhatsAppiidhaan fa'aa bantee hin An dhageeffattu. sagalee kun jaalladhu. WhatsAppiidhaan bantee deebistee hin Isaaq dhageeffattu. jaalala sirraa na qabe. Dubbii keenya irratti sagalee na sagalee namaaf qabnaan jechuudha. Lammaffaa sagalee koo baneen dhaggeeffadhu. Yoo maalu yoo badellee wallaahi nan bakka sagalee koo hin jedhin. Sun ammoo hunda bira jira. Ani faati moobaayila cabsu. Kanuma na Anuma tokko iyye. Dhaggeeffannaan nan balleessa. Dhaggeeffannaan Sagalee bareeda qabda. Dhaggeeffannaan nan balleessa sagalee koo yoon irra deebi'e dhaggeeffadha. An sagalee kee wayitaati geestii namaarra jirtu sagalee makee. Isaaq jaalalli sirraa na qabeetti tokko uwwee giiftii anaa. Isin marumaa giiftii anaa jedhaa Keessodhaan ooltan moo kottu keessaa abshirra. laaltanii? Eh? Namuma hundaan giiftii anaa jedhaa ooltan moo keessaa Dubbii keenya laaltanii? irratti namni jaalalli narraa isin qabe hundi keessan kottaa. An singleiidha waan ta'eef isin keessummeessuu hin danda'a. Maali networkiin kee eessa jira? Koo keessa. Atis. Networkiin kee maal taate? Networkiin kee maal ta'e? Kooti ammasitti. Yaa xiqqoo firaatii qaba. Mee ammaa sees ilaalla. Budaan si jaanne maashaallah sagaleen kee hin bareeda. Maashaallah jedha uummata. Haganaaf agasi kun. Ijaantuu jecha. Maashaallah hulloo maashaallah. Hamzaa. Mee badii nu fuute sagaleen isaa bade. Wallaahi sagaleen kee bade eebanne cimsi goone. Maashaallah maashaallah. Ammoo Ha? Ammoo ishii. Amman jiru. Ee amma homaan jedhu. Ol baasee si deebisa bullo. Qoy daataan banaa qoy. Ashuu Yee amma bullo. gaa kaanee jechuudha wanti dhufe haa dhufu kaanee jimmatti si galchinu. Yaareet yaareet wallahi. Waliin galtaatti ijoollee jimmatti kaanee galchinu warri as jira jirtan hundi keessan ee jedhaa. Galtaa Anis jettee hirriba dhabe dubbatta. jaalala keetiin. Qamisii tiyya takkattii qabadhe. Isaaq meeqa fuuchuu feeta qoy an tokko qofan fuudhaan. Anituu durbi hundi siituu haadha manaa koo taate hin jibbu garuu tokkuma qofan barbaada. Yoom fuuta garuu amma mataan si mayaa dha'e maashaallah. Mataan alhamdulillah duddubbaan borsaa duddubbaa seenee jira. Waa takka. Eeyyen haa galtu hundi jaraa eeyyen jimmatti haa galtu mucaa bareedduu kanan Na gadhiisin jedhaa jiru. jaalataa bar warri wallaahi na jaalata lubbuun na Bareedduu kana eeggata. nuuf galchi jabaadhu. By the way si caala iyyuu na jaalachuun oolu warri sanyii mootii sun. Bar akkana jaala wallaahi Oromoon na jaalata. Maa maal kan kee jibbama laal dubbiin kan kee bifti kan kee confidensiin kan kee wanti hundi kan kee koo hin jiru bar አንደኛ እኮ ነው Amzaan akka maraate bar al tokko tokko nutis keessoodhumatti sodaadhuman nu qabee jennaan calam jenne malee hanga yoonaatti bubbuleera beektaa. Qaanfii kana beeyna beeki qaanfii kana tuyyuu waa meeqa nama meeqa of jalaa dabarsine sababa kanaatiif maal jedhu kan jedhu akka naannoo keenyaatti waan akkasii jira. Osoo maatii ofirra keessa dubartiin jalalu. Ituman boran gaafadha hadhan gaafadha iftaanan gaafadha jedhu hundi jara na jara eedumanii dhumani. Abshiir abshiir homaa. Atis ituun si laalu ituman si duukaa laalu jechuudha Hamzaan dhufe. Mee bulloo sirba otuun si laalu anuun gabbadhu bakkuma jirtutti nagayaan jiraadhu. Ahee. Halkan duddaachisee si yaada dagalee lakkaa'atan bula dagalee lakkaa'atan bula dagalee lakkaa'atan bula. Yaadammatoo natti maaloo an jaalalaa kee ittan fufa an jaalalaa kee ittan fufa an jaalalaa kee ittan fufa. Otoon si yaadu anoon gabbadhu lakkuma jirtu mee nagaan jiraadhu. Ahee. Qoraat meeqaan karaa cufanu sinan qadhu nan dhufa dhiige sinan qadhu nan dhufa dhiige sinan qadhu nan dhufa dhiige. Gargar baanee hafna seetiree dhufuuf jira galgala fiige dhufuuf jira galgala fiige dhufuuf jira galgala fiige. Utuun si yaadu adoon gabbadhu lakkuma jirtu mee nagaan jiraadhu. Utuun si yaadu adoon gabbadhu bakkuma jirtu mee nagaan jiraadhu. Ahee. Thank you, thank you, thank you, Habibi, thank you. Wallahi sagaleen kee amazing, masha Allah. An qoy ani bara wayita nama weellisullee argu osoo kiyya bakka. Uuy meequma Osoo dhaqqabdee keetii. ittiin bara. Osoo kiyya akkuma tatta'u goona. Tap tap godhani mee. Osoo keetii sila an intinaarraa bu'een jira qoy. Ati qoy sirba warra baalee tokko maa nuun sirbine? Sirba baalee tokko sirbaan jira qoy hojjechaan jira amma. Lagni waa beekuute eenyu na ceesisa koo qalbiin barana asu koo si na feesisa. Na keessa isaan jettu wata. Yaa burtukaana koo kuulee boontu sagee baalee. Abjuu natti dhuftee aashu eeda rafee bullee. Kudhaamatu yashagee anaa jina yashagee anaa jina kottuu kottuu sini gataa'eetuma magaalatu bareeda ilkaantuma magaalatu bareeda ilkaantuma. Ganaadha. Gamaanuu sirba bareeda. Wow. Ki'u jenne ka. Warri baalee deemee jimma dhufuun amma ka. Hamma kaa soddaa ta'uun abaaboo 4, abaaboo 3 warri qabdan. Tap tap godha uummata. Tap tap godhaa. Wow. Tap godhaa. Tap. Abaaboo 3. Abaaboo 2. Asham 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 ashamii shaggee Faaxumaa, ayyaanni kan koo yoomiyyuu suma. Sardaa sardaa hin sardaaminii, suuta suutumaa. Qaamni kee hundi, jismiin kee marti burtukaanuma. Hey! Asham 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 ashamii shaggee Faaxumaa, ayyaanni kan koo yoomiyyuu suma. Sardaa sardaa hin sardaaminii, suuta suutumaa. Qaamni kee hundi, jismiin kee marti burtukaanuma. Hey, hey! Ijji kan kee fuula, ilkaan kee cabbii, si argeen gaggabee laphee koo qabii. Badaa namni dhinii naa malii mala, dhokadhee dhufee tan si wajjin bula. Bareedduu biyya koo wajjin haasofna, akkatti mi'aawu jaalaltiin kana. Keessotaa gaggaban qaba, gaggaban qaba, dhungannaan akkaataa qaba, akkaataa qaba. Sattammaan farda leenjisa, farda leenjisa, hammannaan na qajeelchisa, na qajeelchisa. Ehee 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 ehee. Jarri Jimmaa romantikiidha bar. Akkaataa qaba. Akkaataa qaba. Mitiiko. Galtuumi. Jabaadhaa, tap tap godhaa. Boojinee fudhannee gallaanii. Asham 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 ashamii shaggee Faaxumaa, ayyaanni kan koo yoomiyyuu suma. Sardaa sardaa hin sardaaminii, suuta suutumaa. Qaamni kee hundi, jismiin kee marti burtukaanuma. Hey, hey. Galtuumi. Asham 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 ashamii shaggee Faaxumaa, ayyaanni kan koo yoomiyyuu suma. Sardaa sardaa hin sardaaminii, suuta suutumaa. Qaamni kee hundi, jismiin kee marti burtukaanuma. Abbiyyoo! Eh! Eh! Ashuukoo yaadini ani keetuma, jaalallee koosii ammallee suma. Akkanaaf akkasii dubbiin jaalala, ankunoo nan seenaa morma kee jala. Morma keellee miti, harma kee gidduu, lubbuun koo dhabamtee achitti taphadhu. Keessotaa gaggaban qaba, gaggaban qaba, dhungannaan akkaataa qaba, akkaataa qaba. Sattammaan farda leenjisa, farda leenjisa, hammannaan na qajeelchisa, na qajeelchisa. Ehee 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 Gattuumi. Wow. Garuu sirbichi kun powerii qaba. Sirbichi kun powerii qaba. Dhugaa dhugaa. Powerii kamii? Powerii maali? No, dhugama. Romanticiidha bar. Yeah. Isin warra ammaa jaalatan, uummanni ni beeka akka dursuun waa hundi. Wallahi namni akkatti karoorsee sirba. Karoorsee mala mala. Hammannaan na kajeelchisaa. Maal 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 maal, waa danuu of keessaa qaba beekta. Miira keessa nama galcha. Namoonni miira keessa galtan miira keessaa ba'a. Amma soddaa warra abbiyyoo ta'uun amma gaa. Eh? By the way, waan gaariidha kun. Soddaa warra abbiyyoo ta'uun moo tap tap godhame.